Jabeenya quwwaasan naaf jecha bitaatan boruu sitti ollaa jechuuf naaf daatan yooniin itti boone gaafa humna fitaatan aadaa fi abbaan kun kaafaana uffatan murtaaniin darbiina muraa qaama keessan murtaaniin darbiina muraa qaama keessan gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii isaanumaan tolti dachiin tun gubbaanii maddaa jalalaate qalbiirraa qabaanii hogguun maddisiisan irraa dhuqijaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akkasa toltuu itti oola jechuun labsa baasee. Nagaa yaa rahmataa naabii rabbuusaa salaawata tokko namaan rabbuuse rabbiin kudhan irra buusa jechuun nu barsiisa ergama garuutee caalchiise uumaasa imaama ambiyaa godhee sadarkaasa ergama qaruute caalchiise uumaasa imaama ambiyaa godhee sadarkaasa abbaa fi harmeentoo ilmaaf neeggatan jabeenya quwwaasan naaf jecha bitaatan boruu sitti ollaa jechuuf naaf daatan yooniin itti boone gaafa humna fitaatan aadaa fi abbaan kun kaafaana uffatan murtaaniin darbiina muraa qaama keessan murtaaniin darbiina muraa qaama keessan gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii isaanumaan tolti dachiin tun gubbaanii maddaa jalalaate qalbiirraa qabaanii hogguun maddisiisan irraa dhuqijaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii ummaatiyya qaalii taanii nan jaaladhu wanni hin qabu teetii an sittiin qusadhu osoo naaf jiraatte bakka nan jiraadhu lubbuu siif kannaa rabbiitu na beekaa akkaan si jaaladhu umrii naaf dheeradhu gammachuu argadhu rakkooteen barbaadu rabbiin nan garsiisin obsuun danda'adhu rakkooteen barbaadu rabbiin nan garsiisin obsuun danda'adhu uumama kiyyarraa rakkoon si eegalte baatii sagal guutuu gaaraan na badhaatte qoonqoo huwa nyaattu qalbiin si jaalatte xaabi'aan te guutuun naaf jecha laaqamte xaabi'aan te guutuun naaf jecha laaqamte hangaanan daladhu hirriba bareedaa takka rafne jifte guyyaanan daladhus hadhaa du'a garte laafeen duyda keetii naaf jecha tabaate cimin mudalaatiin waywaan ati taate lubbuun si rakkatte waywaatte maraatte harmeen dagatiinaa yoo lubbuun jiraatte araarama kadhaaf yoo duute jiraatte harmeen dagatiinaa yoo lubbuun jiraatte araarama kadhaaf yoo duute jiraatte gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii isaanumaan tolti dachiin tun gubbaanii maddaa jalalaate qalbiirraa qabaanii hogguun maddisiisan irraa dhuqijaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Abbaa kiyya gaarii yoomiin si dagadhe waanin si qabuufiin mataa ol qabadhe baabii sinna yaaman saaniif hin awwaadhe carraa kiyya maalee bootaa kabajaadha osoon si kayyadhe si khaddamuun faadha yoo rabbiin nan faade bootaa kabajaadha osoon si kayyadhe si khaddamuun faadha yoo rabbiin nan faade. Baabaa fi ummaanis hamtuu tiyyan feetan, rakkoo tiyya garraan jireenyuman feetan. Dhaabaa fi qabeenyaan yoomuu nan jibbiitan, yoomuu akka dhiiraa akkaan tahu feetan. Hedduu sin jalaata beekaa ilmi keeysan, Rabbii na dheereysu naaf umrii teeysan, hangaa gammaddanii caayaa tiyya teeysan. Rabbii na dheereysu naaf umrii teeysan, hangaa gammaddanii caayaa tiyya teeysan. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii, isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii. Maddaa jaalalaate qalbiirraa qabaanii, hogguu maddisiisan irraa dhugijaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii, gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii, gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Zamanni hammaate, qiyaamaan dhiyaatte, haadhaa fi abbaatti dubbiin rakkoo taate. Harkaa warraan feetu ijoolleen jijjiiramte, haadhaa fi abbaadhaas ilkeenyaatu feete. Qiyaamaan utaate haqaa haadha abbaa Rabbiitu dubbaate, ibitti sanaansee Rabbiin ol kaase. Haqaa haadha abbaa Rabbiitu dubbaate, ibitti sanaansee Rabbiin ol kaase. Mootiin kabajaadha haadhaa fi abbaadha, isaan siif jiraachuu yaadadhu carraadha. Jaalalti dhugaadha maamaa fi baabaadha, isaanumaan tolti gootaan kabajaadha. Jaalalti dhugaadha maamaa fi baabaadha, isaanumaan tolti gootaan kabajaadha. Warraadha bebbeekaa mi'aadha abbaa, osoo isaan jiran yaaboo kaddamadha. Jiruun gabaabduudha sheenaa tanaan duunaan booddeen nadamaadha. Jiruun gabaabduudha sheenaa tanaan duunaan booddeen nadamaadha. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii, isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii. Maddaa jaalalaate qalbiirraa qabaanii, hogguu maddisiisan irraa dhugijaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii, gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii, gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Obboleeyyan baay'ee jiruun sheenaa taate, osoo haadha jibbu kan haati isaa duute. Boo'ee gangalaata sheenaan itti kaate, eessaa gammachiifta jiruudha rakkifte, armeete bochifte. Maaliif ota arra moonaa masi galte, maal naan jaan jette? Maaliif ota arra moonaa masi galte, maal naan jaan jette? Jiruun nama keenya kunoo akkana taate, jiruun nama keenya kunoo akkana taate. Guyyaa du'a dhufa sharaata ziyaate, meeytaa gubbaa iyyaa obsii jaaniini biittii sitti yaate. Jiruudhaan sin beeku maaliif dhufa seete? Ambaasi awwaalaa ceekuu si badhaate. Namni maatiin feene guyyaa du'aan dhuufin uufuuf nu dhufuute. Namni haadhan feene guyyaa du'aan dhuufin uufuuf nu dhufuute. Namni babaan feene guyyaa du'aan dhuufin uufuuf nu dhufuute. Rabbiin haramatuuf warri haadha abbaa keessan du'aan dhabdan, irraa sadaqadha xiqquma waan qabdan. Araarama kadhaaf hanguma jiraattan, araarama kadhaaf hanguma jiraattan. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii, isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii. Maddaa jaalalaate qalbiirraa qabaanii, hogguu maddisiisan irraa dhugijaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii, gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii.